Daawwattoota TV Oromiyaa magaalaa Torontoo argamaa harka fuudhu. Sagantaa guyyaa har'aa keessatti waldaa dargaggoota Oromoo kan biyya Saudi Arabiyaatti ijaarame ilaalchisee gabaasaa armaan gadii isinii dhiyeessina. Ani Garbii Nuuretti galatooma. قالتهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوف جلقة كم علينا رأير تورا. درجة قوني كنا كسر من قدوني كنا. بعدين كان دوت أيام إتش جرمي تكمل درجة أورمو كبجني. نجلا رجعتني. قرتي وانو جولين تيسان تونا هاسو يتوار تردار اللي وان هريون تيسان اسني تيم تو لغي فاچورا باقا نغيان غرا تيسو مكين نارات نوار غمتان اسني جن كانت تيان سوران جارما يتو كما درگ گو تا ارمو ماليف جارمي اكي كافي كايون جارما يتو كما درگ گو تا ارمو مالي جارما يتو كما درگ گو تا ارمو مالو حجتا maal irratti xiyyeeffata ka jedhu irraa wanti qashoo gartee isiniif ibsu yaala. Obsaan akka na dhageeffattan isin gaafadha. Jarmani tokkummaa dargaggoota Oromoo waa sadii irratti xiyyeeffata. Jarmani tokkummaa dargaggoota Oromoo waa sadii irratti xiyyeeffata. Waa sadiin sunuu tokkoffaan hawaasummaadha. Lammaffaan diinagdeedha. Sadaffaan siyaasaadha. Isaan sadiin kun akka armaan gadii kanatti ibsaman. Jarmani tokkummaa dargaggoota Oromoo hawaasa Oromoo akka hawaasummaatti akkamitti gartee waliin jireenya isaanii keessatti akkamitti akka waliin jiraatan irratti ni hojjeta. Maaliifi namni tokko dura hawaasummaarraa eegala jireenya kana hawaasni tokko akkaataa waliin jireenya hawaasa tokkoo akkamiin gaggeeffamaa hawaasni tokko akkamiin waliin jiraataa jennee onaallee hawaasni Oromoo waliin jireenya isaa dur maal ture amma hoo maal keessa jiraa boru hoo maal ta'uu qaba waan jedhurraa hawaasni Oromoo duraan tokkummaa cimaa waliigaltee bahaa dhihaa kan kaabaa kibbaa kutaa kudha takkaniin Oromummaa irratti wal jabeessanii tokkummaadhaan jiraataa kan turaniidha. Akkasuma sirna nafxanyaa bara dur tokkummaa isaaniitiin ofirraa cabsanii akka nuti gartee afaan kanaan barannee jajjabaannee sadarkaa amma irra jirru kana kan hongayaan tokkummaa hawaasni keenna duraan qabanirraa kan ka'e har'a nuti afaan keenna dubbachuu aadaa ta'een agartee uffachuu biyya teenna jechuu sadarkaa kanarra geenye jechuudha. Amma hoo hawaasni Oromoo maal keessa jira? Nuti akka dargaggoonni Oromoo hawaas keenna, manguddoota keenna, hawwootii keenna wajjin jireenya keessatti dargaggoon qooda maalii qaba? Ofii hoo wal waliin jiraachuu irratti qooda akkam qaba? Dargaggoonni keenna yeroo ammaa tokkummaa duraan qaban san, tokkummaa duraan abboonni keenna qaban san lakkisanii kutaa fi gandatti amantiidhaan homa xiqqoo irratti wal dhabanii qoqqoonni hamaan tokko nama keenna keessa bu'ee akkasuma diinni illee rakkoo duraan nurratti qabu san jabeessaa dhufee miidhaan hawaas keenya jidduutti qoqqoodamni jabaataa dhufe. Kanaaf jaarmani tokkummaa dargaggoota Oromoo dargaggootas ta'ee dhaabbilee siyaasaa akkasuma manguddoota Oromoo shamarran Oromoo wajjin jireenya isaanii keessatti tokkummaadhaan akka harka wal qabatanii tokkummaa duraan sirna gadaa san deebisanii akka gartee wajjin jiraatan irratti ni hojjeta. Hawaasummaa kanaa fi kan kana fakkaatan hunduma hawaasa Oromoo keessarra koolee dhalattu karaa hawaasni Oromoo yoo wal dhabe dargaggoon keenna, manguddoon keenna, shamarran teenna rakkoo irra gahe hundaaf jarmani tokkummaa dargaggoota Oromoo karaa danda'u hundaan cinaa dhaabbatee dargaggoota keenyaa fi Oromoota guutuu waliin qooda hanga dandeettii isaatti ni fudhata. Karaa dinagdeetiin ammoo hawaasni Oromoo dinagdeedhaan duraan maalirra ture?
akami oromon duran qabata da mo dabada amma ho mal kesejir buruho malif dem akam godu qab wan je durati dinagde hawas ne oromo dur qabata ture akagan fa afrika ke satti hawas qabata ture hawas lafa gari qab ture garo adadu madi bagarte dinni irati godun akasuma wali galten sabni ke naqabo la facha demen hawasni ke na dinagden inni duran qabo lon inni qabo lafti inni qabo sun samamte garagarte harka garte qullumatti debe namni kenna gara qabenya tin lafata jechu kana wanta tef hawasni oromo garte gabrumma baradeera irra turterra kan kae dinagde isalle kaduran samni kenna walif gumachu gara alagaf gumachutti debe jechu kara tokko tokko kara wallalutin kara yoka waliratti garagalutin gara dina garagalte kanaf kanarratti wato kojechu barbada akkuma nu garte dargaggoota bahatitti yookaan dargaggoota oromo guutu addunyaa yookaan hawaas oromo guututti asgubbatti wato kan dhaamachu barbada waaye dinagdee kana ilaalchise dhugumatti oromo dinagdee kanarra nuti karaa hedduun uf miidhaa jirra maaliif mee namni nu keessa oromoo ta'ee bilisummaan barbaanne injira injira mee namni bilisummaa barbaadan harka baasa mee bilisummaa namni barbaadan harka baasa mee ayi mee gaddeebisa lakki an bilisummaan barbaadu hin gabroomaa siyaasaan seenuu jettu mee harka baasa mee harka baasa namni gabroomaa jaalatan hahundi bilisummaa jaalata jechuudha ayi gabroomaa bilisummaa tana bakka lama lamatti qootee waa xiqqashoo isinii dhahu barbaada gabrummaan lama gabrummaa wanti jedhan lama akkasuma bilisummaallee lama gabrummaan akkamitti lama yoo jettan gabrummaa namni takkattima gabroomaa uf beeka bar garuu lama gabrummaan gabrummaan takka ta abbaan ofii uf gabroomsu mata makiyyatti an dheehu bilisummaa ofii uf gabroomsa jechuudha takka alagan nama gabroomsa mee ta abbaan ofii uf gabroomsu tana haa laallu gabrummaan abbaan ofii uf gabroomsu alagaa irraa bitachuun namni suuqa oromoo dhiisee suuqa alagaatii bitachuun gabrummaa abbaan ofii uf gabroomsu akka taate akkasuma afaan ofii dhiisanii afaan alagaa dubbachuu aadaa ofii dhiisanii aadaa alagaa uffachuu nyaata ofii dhiisanii nyaata alagaa nyaachuun gabrummaa abbaan dhuunfaan ofii ofitti fiduu jedhamti akkanuma akkanaa miti eegaa bar mallaqa. Nyaata nuti halagaa irraa nyaannu mee amma dhiyoo kana waan agartanirraa xiqqashoo isiniitti koo barbaada uummata habashaa ka naannoo riyaatti kanatti suuqaa fi mana nyaataa hedduu qabu nama keenya irraa nyaata akka nama kanaan dhibbarraa sagaltama nama keenya irraa nyaata garuu isaan dheengadda mallaqaa guddaa wayyaaneef kennan jechuudha waan nuu kenna nuuf sanirraa maqaa keenya xiqqeessanii maqaa uummaa oromoo fa'aa jedhanii waan akkasisanii kennan jechuudha. Waan kana harka keennaan ofii uf gabroomsu jirra gabrummaan abbaan ofii uf gabroomsu tana taammoo alagaan nama gabroomsu ta wayyaaneen akkasuma habashaan amaarri bara dheeraa nurratti taasisaa turanii gabrummaa biyya teenna saamuu amantii teenna saamuu aadaa teenna saamuu tana jechuu gabrummaan guddoon gabrummaan haala lamaan kanaan adda qoodamti akkasuma bilisummaallee bilisummaan takka tama abbaan mataa ofiirraa bilisoo. Takka ammoo ta biyyi guutuun hawaasni tokko bilisoome biyyi isaa walaba baate jechuudha addunyaa irratti akkamitti namni ofirraa bilisoome ture hammata akkamitti ofirraa bilisoome kan bilisoomuu danda'a yoo jenne yoo afaan amaaraa dhiisee afaan oromoo dubbate afaan alagaa dhiisee afaan ofiiti yoo boone aadaa alagaa dhiisee aadaa ofii yoo uffate akkasuma. Bakka alagaa raabitu san dhiisee suuqa nama oromoo ta fira isaa yookaan ta oromummaadhaan dhiigaan walitti qaban dhaqee ol raabitate bilisummaa mataa ofii irraa bilisoomee jedhama sun egaa alagaa raabitee ofii gabroomsutti hin jiru saba isaatiin raabitee sabni isaa gaafa inni rakkate isa gargaaraa walitti oromummaa qabanii walii oromiyaa qabanii bilisummaa mataa ofiitti ofirraa bilisoomanii jechuudha mee namni har'aarraa ka'een ofirraa bilisoomee torba baase. Mata makiyya irraa yoo ka'ee har'a an ofirraa ni bilisoomee galaa har'a boodaan ofii hin gabroomsu namni jettee mirga baase namni gareen hin baane ofirraa gabroomsu
ربي وفر راه حابين يسمتو ما نبي ربي نما ولي ولي راه حبيت تغرتي يو دمني على غير ربي تو ديبره ان بنغال راه تشوب الدنيا بنغال غير راه دفتن نغور نستون نقبط دغمت سينما وان كان ثلاثه في دينك دي ردي يرمي تكون مدرغوت اورمو وانتني لا فاقبو ترغغوت كين حواس كين اورمو دم ميسه بك اني دقيه على غير ربي تتسن اك اني ديمي غرتي Orang orang rabi atau orang orang ranya atau orang orang ragu, gua tuju cuchu. Hamas yang nanti nak dengjawab su, ufi walir rada lagi sesuatu cuchu, ufi walir dal dalu. Bak alagap bas ufi walir rabi cisu kerte, kaya okanal apa kamna? Yo amma kerte, irhidu suini tena fi man nyata hidun bakanujur rukan ada pemis. Ufdurat insyaallah ni hurra. Apo ting abenya kena seni beratan jenne abdana. Akasi karadi nak detin, akasuma. Jarumai itu kuma tergugut orang mau busi mesin sota isar rakabun, yorakon garte hawas orang mau kasum mesin sota isar rakon haman garte, kajarumai itu kuma tergugut orang mau bermacisu dan daurufi orang kabun jarumai itu kuma tergugut orang mau hawas saati ni dermata, cina ada bete orang kabun ni gargarecu. Sedapan siasa ada, siasa tanabe itu. Dia akan awal ni haroni tak kakate, yo ati waduk betul. Ansi asar rawala pas injer dalam ni, yo ati waduk betul. Ansi asar rawala pas asar nanti tu kena ngasi injer. Ani wad ni sun nanggalu, malif nanggal lebay tu. Namun itu ko jarti ufi tu bulcu si asam bulcu. Rugumati jarti isah walino bulu, nama si asah kabutu akit jarti isah sa walin bulu. Bahate si asah kuno jatuh. Orang mumanu si asah tate ama. Because Oromo, Paranjino Bete, Oromuman Siasa Tate, Amanamni Alabat, Alabatumai, Orom Mabe, Akarami, Oromi Abe, Alabatanoga, but the Asiasa Sentega, Oromonga, Alaban Negabuga, Tanumafa, Oromuman K2, Siasa, Yerota, Tecanatino Siasa, Rawalaba, Kesa Dragon, Oromo, Yonuti, Siasa, Rawalaba Jen, Oromia Tena. Orumma kenaf, adat kenaf, afan kenaf, elu nu hafal matu, elu nu cina harap batu. Siasa arra walaba namni kajadamu. Nyade rugu kofa jecu. Nyade rugu kofa. Nyatai rugu sunu siasa itimbil chensan tujer. Sunu siasa makati. Wan namni sikkena nyate lorui derafte siasa kesa walaba jecuati. Geru, terga goni kena, kara siasa tin. Cimu kapan jajaba cuk apa ni? Kerana dah buti siasa Oromo, kamu ke Oromo ya? Pih Oromo falmatan, akak jerman tu kuma tergugut Oromo ti, kama fikal biwan dan dino malah kenan nithin ifna, cina dah benna, ammo tergugut ni Oromo yo walka batam malay rakko amma jertutan, tapi kesa tapi alat syamaran ni lagi utara lagi utama gudu terlagi tu, kesa bayun hindun dah mujacu. Yuwa walakaba ni dargagoo ni oromo Me kanarati wa isingafachu barbada Aba wade nu ni abawa beitani Minam ni abawa beitani kawasa Abawa na Ah ye Bismillahirrahmanirrahim Rabbin tokumma dargaggoota Oromoo ana aadaa gaisu inna gabrummaa ummata Oromoo irraa Rabbi haa kaasu ummata Oromoo Rabbi waliif haa galchu tokko nu haa taasisu haqa keenya kan bade san kan barbaadde nu san irratti Rabbi waliin haa galchu akkasuma dhaabota politikaa kan gartee hordofaadhaa jirru hunda Rabbi waliif haa galchu tokko nu haa godhu Kuyabir semua kenyataan serabin hajar jersun biyetnya rati mereka kenyataan dalam kabar panusan rabin hagum fajisu walaupun mama orang muda diwati rabin hagar sis garatoma jabatan senergaku kesa bukan kecawatit si mangudon warga jirani Obo madawala bu garwanta jiti sinatera iba.
dirra jirtu ulmaan oromoo hundinu baga nagaan bakka kana wala garreesiniin jedhaan yaada kiyaan duratti jaarmaa kenna jaarmaa bakka yaade ga'u rabbi haa taasisu tokkummaa ilmaan oromoo bakkayyuu bakka jirtu hundumaayyuu rabbi haa jabeessu hawwiin ilmaan oromoo keessa jirtu gabrummaa goonfatuu fi bilisummaa argachuu barbaaddi hawwii isii rabbi bakka naa ga'u ummata yeroo isaa keessatti bilisummaa dhaqqabee bilisummaan fataree bilisummaan bulu rabbi nu haa taasisu qabsoo jaalawwan keenya irratti wareegaman nama fuudhee tokkummaadhaan bakkaan ga'u rabbi nu haa taasisu bibittinnaa uufti diigamuu diinni yaalii nuttiin godhu rabbi bakkan kenninii fi bilisummaadhaan jaarmaa keenya jaarmaa bakka barbaade ga'ee bilisummaa isaa argatee diina bakka dhoowwu rabbi nu haa taasisu shiraan nama walitti deemu rabbi nu taasisin gosaan nama wal qooddu rabbi nu taasisin naannoon nama wal qooddu rabbi nu taasisin ummata jaarmaa dargaggoota oromoo magaalaa riyaad jaarmaa seenaa qabu kan fakkii ummata oromootiif ta'u rabbi haa taasisu tokkummaa keessa rabbi haa cimsu injifannoon keenya inni bilisoomna. Haaluma sagantaa keenyaatiin manguddoo galatoomaa isaaniin jenna manguddoota keenyaan horaa bulaa isaaniin jenna baay'ee isaan galateeffanna mee si'a tokko teessuma keessan kana mee si'a tokko hamilee ofiif kenname. Taan suudhaan jaala kennaa itti gaafatamaa jaarmiyaa dargaggoota oromoo kan ta'e itti gaafatamaa obbo Abdulkaadir gara waltajjiitti affeeraa hamileedhaan naa simadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota manguddoota keenyaa akkasuma kabajamtoota sheekolee keenyaa fi kabajamtoota dargaggoota oromoo yaamicha jaarmiyaa tokkummaa dargaggoota oromoo dhageessanii kabajanii dhuftanii bakka kanatti argamuu keessaniif maqaa kootii fi maqaa jaarmiyaa tokkummaa dargaggoota oromootiin baay'isa isin galateeffadha. Kanatti aansuudhaan barbaachisummaa jaarmiyaa tokkummaa dargaggoota oromoo irraa ibsa tokko hamma tokko isiniif kenna. Ummanni oromoo kan duraan akkuma saba biraatti bilisa tureedha. Bara 100 dura harkoota gabrummaa jalatti kufee dararamaa jiraachuun isaa beekamaadha. Gabrummaa itti as deemaa turte ofirraa deebisuudhaaf erga jalatti kufee as ofirraa buqqisuuf yeroo hunda wareegama irraa barbaachisu baasaatiin as gahee jira. Sosahiinsi gaafa san jalqabe hanga har'aatti fi hanga bilisummaa isaa gonfatutti itti fufa jiraata. Haa ta'u malee erga waldhabbiin dhaabbilee siyaasaa qabsoo Oromoo jidduutti dhalate as akkasuma hawaasa Oromoo keessatti faca'iinsi mudatee tokkummaa Oromoo duraan qabdu san laaffisee ture. Waan dhufeef qabsoo bilisummaa Oromoo akka laamshahu sababa tahee jira. Kanaaf jaarmiyaan tokkummaa dargaggoota Oromoo hawaasa tahee dhaabbilee siyaasaatis deebisee tokkoomsuudhaaf kan ijaaramedha. Dargaggoonni Oromoo kan biyya keessaas tahee kan biyya alaa jirus tokkummaadhaan dinagdee fi siyaasaadhaanis ijaaramuu qaban. Kanneen asiin olitti tuqaman irratti hundaa'uudhaan nuti dargaggoonni Oromoo kan biyya Oromiyaa keessa jiruu fi kan biyya hambaa keessa jirrus kallacha qabsoo keenya kan tahe ABO jalatti hiriiruudhaan qabsoo ummanni keenya bilisummaa isaa gonfachuuf adeemsisu keessatti karaa jaarmiyaa kanaatiin qabsoo Oromoo tinisuuf qophiidha. Gahee jaarmiyaa tokkummaa dargaggoota Oromoo hawaasa Oromoo kan kutaadhaa fi gandaan gargar faca'e tokkoomsuu lammaffaan qabsoo ummanni Oromoo bilisummaa fi mirgaa fi haqaa fi dimokiraasiif godhu qaamaa fi qalbiidhaan tinisuu
sadafan dammaqina siyasa fi hawasa kennudan qabsawata ijaru afrafan hamile ummani oromo qabso isatif qabu ijarudan kakaso shanafa kallacha qabso bilisumma oromo kantahe abao jalatti abao degar abao dinagdefi humnanis gargarudan Wan ada ke fatanif galatoma. Aye galatoma galatobi jenani jalan kena jalan Abdul Qadir tiga petang jalan Maya tu kuma daraga go toromute bayi segalatif sama hamilai sia tu kena kena. Aye tan sudan kita ni kat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin tokuma dargaggoota oromoo ana aadaa gaayisu jenna gabrummaa ummata oromoo irraa rabbi haa kaasu ummata oromoo rabbi waliif haa galchu tokko nu haa taasisu haqa keenya kan bade san kan barbaadde nu san irratti rabbi waliin haa galchu akkasuma dhaabota politikaa kan gartee hordofaadhaa jirru hunda rabbi waliif haa galchu tokko nu haa godhu guyyaa bilisummaa keenyaasan rabbiin haa jarjarsu biyya teenya irratti mirga keenya kadhabne ka barbaannu san rabbi nu haa gonfachiisu walabummaa ummata oromoodhaa dhihootti rabbiin nu haa garsiisu galatooma Dabalataan dargaggoo keessaa yookaan akka shababaatitti manguddoon warra jiranii obbo Madda Walaabuu gara waltajjiitti sinatee irra eebbaaf. Dirra jirtu ilmaan Oromoo hundinuu. Baga nagaan bakka kanaan walagarree isiniin jedhaan yaada kiyyaan duratti. Jarma kena jarma bakaya tega ora beata isu. To kumba elmano romo bakayu bakajir tundu ayu ora beaja bisu. Awi ni elmano romo kese jir tuga rumba gom fatufi bilisum marga cuber badi awi sira be bakana gom. Umba ta yero isa kese ti bilisum marga kabi bilisum man fatare bilisum man bulu ora beno atas. Kapso jalo wong kene raga wari gaman nama fude to kumba dan bakanga ora beno atas. Bibitinna ufti digamu din yali nuti ngodu rabbi bakkan keneni fi bilisum madan yarma ke na jarma bakka barba de gaye bilisum ma sargate dina bakka do rabbi na taizu shiran nam wali de rabbi nun taizin gosan nam wal qod rabbi nun taizin nanu nam wal qod rabbi nun taizin ummata jarma dargaggo toromo magalariya jarma sena qabu kan fakki ummata oromo tifta rabba taizu Tokumma ke serba cimsu. Injifan nong Kenya ini beli som. Anu masa genta kena tin mangudo galatu masa ni jenna mangudo tak kena nora bula masa ni jenna paye sang galat evan na be siato ko tesuma ke sang kana me siato ko hamilu hev kena me. Iya tan Sudan jan kena tiga pertama jarnya tergaku turunmu kantai tiga pertama bobo Abdul Qadir gara waltajit afera hamilidan nasimeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebajam tahu teman gudu datanya akkasuma kabajamtoota shekkolee teenyaafi kabajamtoota dargaggoota oromoo yaamicha jaarmiya tokkummaa dargaggoota oromoo dhageessanii kabajanii dhuftanii bakka kanatti argamu keessaniif maqaa kootiifi maqaa jaarmiya tokkummaa dargaggoota oromootiin baay'isa isin galateeffadha. Kanatti aansuudhaan barbaachisummaa jaarmiya tokkummaa dargaggoota oromoo irraa ibsa tokko hamma tokko isiniif kenna. Ummanni Oromoo kan duraan akkuma saba biraatti bilisa turedha. Bara 100 dura harkoota gabrummaa jalatti kufee
dararama jiraachuun isaa beekamaadha. Gabrummaa itti as deemaa turte ofirraa deebisuudhaaf erga jalatti kufee as ofirraa buqqisuuf yeroo hunda wareegama irraa barbaachisu baasaatiin as gahee jira. Sosahiinsi gaafa san jalqabe hanga har'aatti fi hanga bilisummaa isaa gonfatutti itti fufa jiraata. Haa ta'u malee erga waldhabbiin dhaabbilee siyaasaa qabsoo Oromoo jidduutti dhalate as akkasuma hawaasa Oromoo keessatti faca'iinsi mudatee tokkummaa Oromoo duraan qabdu san laaffisee ture. Waan dhufeef qabsoo bilisummaa Oromoo akka laamshahu sababa tahee jira. Kanaaf jarmiyaan tokkummaa dargaggoota Oromoo hawaasa tahee dhaabbilee siyaasaatis deebisee tokkomsuudhaaf kan ijaaramedha. Dargaggoonni Oromoo kan biyya keessaas tahee kan biyya alaa jirus tokkummaadhaan dinagdee fi siyaasaadhaanis ijaaramuu qaban. Kanneen asiin olitti tuqaman irratti hundaa'uudhaan nuti dargaggoonni Oromoo kan biyya Oromiyaa keessa jiruu fi kan biyya ambaa keessa jirrus kallacha qabsoo keenya kan tahe ABO jalatti hiriiruudhaan qabsoo uummanni keenya bilisummaa isaa gonfachuuf adeemsisu keessatti karaa jaarmiyaa kanaatiin qabsoo Oromoo tim'isuuf qophiidha. Gahee jaarmiyaa tokkummaa dargaggoota Oromoo hawaasa Oromoo kan kutaadhaa fi gandaan gargar faca'e tokkomsuu. Lammaffaan qabsoo uummanni Oromoo bilisummaa fi mirgaa fi haqaa fi dimokiraasiif godhu qaamaa fi qalbiidhaan tim'isuu. Sadaffaan dammaqina siyaasaa fi hawaasaa kennuudhaan qabsaa'ota ijaaruu. Afuraffaan hamilee uummanni Oromoo qabsoo isaatiif qabu ijaaruudhaan kakaasuu. Shanaffaa kallacha qabsoo bilisummaa Oromoo kan tahe ABO jalatti ABO dinagdee fi humnaanis gargaarudha. Waan na dhageeffataniif galatooma. Ayyee galatoomi jennaanii jaalala kenna jaalala abduu kan irratti gaafata jaarmiyaa tokkummaa dargaggoota Oromooti baay'ee isa galateeffama hamilee si'a tokko naa kennaa fi ayyee ittaan suudhaan argitanii kaatu. Kan kaabaa kan kibbaa kan bahaa kan dhiyaa ijoolleen gudeedaa nuti qeeroon biyyaa Oromiyaaf kaanee kunoo dhaabbanne waardiyaa Obbo Raajabaadhaa kan malkaa gannaalee dhiirran sii koomantoo kan diidaaf baalee leencotii bosonaa tawwaabee shabeellee ilmaan afran qalloo leencotii gobeellee Karrayyuu fi ituu magaalan fantaallee jajjabeewwan shawaa koromiin salaalee Wallaggaa fi Jimmaa iluu abbaa booraa kan bunnoo baddallee haxiyyoota walloo kan naannoo sagalee hurriinutti hin dabritu naftanyaan maqalee Oromiyaan cirannuutu dhuma malee alaabaa bilisaa tan mallattoo odaa asxaa saba Oromoo tan seenaa tan aadaa nu dhaloonni arraa ilmaan abbaa gadaa Oromiyaaf du'uuf kunoo seenne waadaa dargaggoon Oromoo dammaqee hirrafu ifii lafa ciisee diinaa sireenaf odaan qaajimaatis lamuu nutti hin tufu gabrummaan kaleessaatis deebi'ee nutti hin dhufu. Naftanyaan ni hijibti arbanyoch ni hijibti gimboo sabaaf ibsobti Oromiyaan ni walaboomtii qabsoon itti hafuufuun isin hin ja'a. Galatoomaa warra bulaa ulfaadhaa waan na dhageeffattanii fi galatoomaan isin hin ja'a. Baga nagaa waliin dhufne kanallee abaddanii
kabajani baka kana tinuyam tani arga mu kena fi galata badani galan dikesan inshallah bile summa ata usin jera aka manguddo na no kana titi durata manguddo kuta kuda tokko taudan dam sagarte darga kesake na kana fi shamarra le sojira tani gari ture dam to li dam nu to jira ture Ato ammalle karamake salin jarramake sankanan dubartota le argachu wan dandawufi shamarran le gartani walihi dan ke san wan jirufi magala karake sa tokofa akka dargaggo magala kanati bakajiru ra kapso igala e chara qalso ken naga husu dai cha nanno kanati elman romo akka garte sabab rasaba Noli injirata ture fi sabab rasa bagarte nu fakkane rakina kaisan umani sanira ufene naga ufne naga anaka jiraachu dandenu eseni dama jarmay kuni jarmay ero durati fi taulle agarte jarmay kharay rabwe de majiru khayo risale malakate fi gama garaba kade majiru ka fuldura tille nu ibsa na dura tarin beku ka nu ibsitani wonni shababa ke narra egamu jaramura namni yo jarabe malta mali fi jaram wonni jaram te malta ati jaramu yechan umna ta uda umna ta na ga umna ta ne motu wan barban yadakam rabbi nagarte wan tigawfe nuge seicha kanafi jaramu ke na bareda namichatu majere rani sareti yatakka jabdu na magira tan usuari te nikabdiye aya abbo magira kabu omamiti ega kabde boda mal goti sare makira ofti mu mal goti ega kabde kana be gajaram ne boda mal bodukam er gajaram ne boda wan jarma kanarra barbaachisu yarma kanarra maltu eggama yarma ke kanarra onni eggamu akkanama agarte nanno kanarra kinna kamnu rakkinna hawasa manguddo rakkinni sin kabdu shababa kenna agarte romara kara kanarratti meedda heddutu raga hajira meedda kana agarte hada tera godate midda kana fura dabu kam shabab likena qabso isa egattu ka fulduratif qoppi tae argabu kam uf qoppesu ka bawa maran shabab likena barnota debu ka bawa barachu kam barnota dini tae barnota science tae barnota mate barachu kam barnota debinan rakkinna kam kana rabahu nidande Umri ke nagana sila biyamba ke sagarte kanatti bakani tenu rakinda tu biyanu baz rakinda biyanu baz kanaf fallisa tokuma kenna fallisa barnota kenna fallisa wa hubaju wali galu yo wali galle male rakinda kanake sahiban anta romone je tutti mamaga dan ajatu ku jatu fon ballesa jalan erate yo marisatu wali kajele de unle usotate dan ajumma to ko chagarte khara ramilke yo agarte kama ke se sene wa balles is wasantu fon mara ajese akka wan dalagne ko rajecha kana kama ke na chufti akka tartiba la bakaye menti wa ofu ka bejecha darga kesi kuni wanni duran kaase ni tamanu kabu hala garte demokrasi dura furachu kaba mata ofiti wan ofi fedu nama birati lille jalachu kabu nubili somne nam libraka gabro mufena enfen wan nufen wan garte gabruma akan mufene nam libralle akan gabro kana gabro fatulle akan gobaru fajun dandene itimu qabla yecha kana kamiti itimna yo agarte ta esi wodin haso tate
asofte timt yo karan kun wan intane fate kara inni hubatun itimu dandau kamrecha kana marafu wonni roegatu jar makana Germany bifam majru kana nanu kana tyo jabanne bal anne ka kumama tartiba la baka me sane adunya tana tille hidamuni dandin ga ba dunya kana hidamne biyake na ke satille devine idda guranne wadalagu ni dandine icha kanaf daraga ge sugun wa heddu chala cime argamu kam rakin biya ke na mali rakin nu kam nu mali dunia damne biya damne rakin kana adam basu kamna rakin kana batinna adam basu kam ga fa rakin kana bele furma ta isalle ne argana yecha rakin ke na gabruma jala jirra Gabru mata nak kami tu fra kafna. Adilnya asmara dapat deh hasau ko fani miti. Adilnya asmara dapat deh hasau ko fani miti. Dalaga awa mudisu kam. Dalaga san diwak kami tegal. Dalaga san tertib amar rakyat dekanati. Dalaga san dirkam agar teh jarma kanatin. Jarma ini pun wago dukam. Gabkan tin makan anak kanati rakyat anu rakyat. Jaramu rabu. Dabu raya chat abban dula nano kana dumudan evalu to garte bakka kana senu qaba evalu senu qabu yedani ilman urubo bakke tutti qodani addan ko qodani yechara enu daga enu tundaide nami chagarte oromia bulcha jede emade nano kana ratti jirata jiru irra addan fajazani karahan bisani kase de sene yecha Hal kasih sun akam indu tergabe, nutu jarang mudah. Abadula anak kofa tu dubisa, yo anjere jarang ni anak kofa tika ye sin kesa deme, anak kofa hajam aku tari anak kofa deme kam. Abadula nama syah tu dubisa, jadi nama syah nukesa bayar dubisu kam. Abadula abang fere dubise, abang fere aji agarte, abang fere dorke. Abang fere abah dula orang Serbia, abang fere amot wak gadde orang biasa bisesan ini implisum. Bisesan ini wadak kalle, agar teng gara tu kosik mundan din. Abah dula amre agar teng bagaikan tiruve ilman orang mau tiruve awas agar tiruve awas bihun abah nama syari bukan ne nama syari bukan nama cakar agavi agar teng rakam. Dah aku faham tu biasa ni demar aku abang tulan nama jesan juru, abang tulan nama iran juru, abang tulan nama biar iran juru. Karena tu jure, ni jira. Karena wonder rata rukam. Baca karena tu wonder rata rukam. Ega jaram ne, humna thane, humna mula cukam. Ega jaram ne, afan toko thane, afan toko dupa cukam. Ilman kena tu, ilman opidio walinda lagi tu jira. Ilmar agar teh opido arka mergat antu jira. Ilmar kan gorfa cuka bu dandau kam. Ilmar kan ufkesa debisu kam. Ilmar kan awali dalaku dandau kam. Akamit ak orang mau takut, ak orang mau tulut, ka orang mau beg, orang mau. Nampi peran umbe. Karena ilmar kan awali bila kami dalaina. Jenne mari itu anu sendiri jaga apa jaram ne lafa jenne. Jarak kan awali namu akamit dalain. Jarak kan awali akamit gavan. As kajiran, biya kajiran. Bagaimana kalau kita sila nampak ada golfoyung kau? Bagaimana kalau kita seti? Ada kerja amanamata ada kun? Wan kerja amanamuda bufinjur. Umar itu bagan ni kerja wan riski wan argan ni kujata aja lah bagaimana? Ega biya tak kau link amna sabatok kau link wan jenuta ada? Wahed tu, yo jaram luar terkisi sudah tahu kamu. Kenapa? Jarman ni wahed tu kapa? Baga jaram tani,
Inshallah ka fulduratti ummata addunya ka ala jirutille idamu kenna ni anja amma agarte abban dula namariu nama fannisu indantau abban dula namariu nama fannisu indantau ilmal oromo fannifaman kenne wonni sodan woidu injur yo fannifamelle ilmal oromo yo fannisanille agarte nuti abdi hikutan dalatoma